Yoo shama akkam jirtu hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa nageenyi badhaadha. Hordoftoota keenya kabajamoo qophii tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra hamma dhuma qophii keenyaatiin waliin turan affeerraa keenya. Hiriyaa malee deemtee gaggeessaa malee galtee akkuma beekamu wayyaaneen erga waraana nurratti bantee guyyoota muraasa lakkoofsistee jirti. Turtii guyyoota muraasaa kana keessatti wanti hedduun ta'eera. Olola hedduus biyyoota addunyaatti ololaa jirti. Duraan dursee akka waan irree raayyaa ittisa biyyaa keenyaa jala dhaabbattutti kan fokkoree waraana eegalee TPLF mataa isaa ta'uu uummanni bal'aan kun ni beeka. Haa ta'utii garuu erga waraanni eegalamee kaasee du'aan jira. Mootummaan biyyattii waraana irratti banee nu duguugaa jira jettee mootummoota addunyaatti soba adii hin jirre afuufuu irratti argamti. Mootummaan federaalaa lammiileen biyyattii akka hin miidhamneef gochaa badii TPLF armaan dura raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti duguugaa sanyii raawwate dagachuun uummanni Tigraay akka hin miidhamneef dhiifama gochuuf murteessee harka araaraa gaafa diriirsu gareen TPLF kan kaballaa malee kabaja hin beekne diddee waraana filatte. Filannoo ishee kanaanis galanni raayyaa ittisa biyyaa keenyaaf haa ta'utii gatii quufashii dhandhamu irratti argamti. Raayyaan ittisa biyyaa keenya kan ergama nama kamiyyuu hin qabne kan biyyaa fi uummata isaa kaffaltii gahaa malee jireenya aduu fi qorraa, jireenya beelaa fi dheebuu, jireenya gaara dheebuu fi irraan gadee konkolaachuu wal baree biyya isaa halkanii fi guyyaa tiksu garee shororkeessituu wayyaanee lafa ishiiwwan dhiyaatetti ishiiwwan dachaasaa jira. Wayyaaneen qalbiin ishee guddaadha, humni ishee immoo xiqqaadha. Turtiin isaan waggaa 30 aangoorra turan isaan waan ga'uu dideef amma ammoo aangootti deebi'uuf daa'imman Tigraay umuriin isaanii waraanaaf miti loon tiksuuf ulfaatu meeshaa itti hiitee waraanatti yaaftee jirti. Uummanni Tigraay sababa TPLFif armaan duras waan hedduu dhabee jira. Har'as waan hedduu dhabaa jira. Uummanni Tigraay manaa fi qabeenya isaatti hin hafne yookiin lafa itti jiraatu irratti hin hafne. Obboloota isaa uummata Itoophiyaa kan bara dheeraa wajjin jiraate waliin adda citee daa'imman isaa humnaan saamamee yaana rasaasaa gochaa ofii isaa immoo goodaatti ba'ee beelaa fi dheebuun darara hamaa keessa galee jira. Raayyaan ittisa biyyaa keenyas kanuma hubachuun daa'imman Tigraay kan TPLF umurii isaanii malee dirqamaa waraanatti yaafte tooftaa seerri loltummaa eeyyamuun daa'imman kun akka hin miidhamneef duubatti deebi'aa daa'imman kana lubbuu isaanii baraaruuf booji'aa yookiin gara ofiitti makaa jiru. Mootummaan biyyattii kana bulchuu akka TPLF duguugaa sanyii kan raawwatu osoo hin taane rifeensi nama tokko akka seera malee buqqa'u hin barbaadu. TPLF faallaa kanaati. TPLF yoo hin ajjeesiin, yoo hin hatiin, yoo hin sobiin, yoo duguugaa sanyii hin raawwatiin jireenyi waan jiru ittiin fakkaatu. Waraanni TPLFin eegalame kuni akkuma waraanota darban lamaanii ammas barbadaa'u TPLFin yeroo sadaffaaf yeroo dhiyootti akka goolabamu abdii guddaa qabna. Raayyaan ittisa biyyaa keenya halkanii fi guyyaa imaluun uummata isaa tasgabbeessuun gara Maqaleetti arreedaa jira. Waraana ammaa kana isa duraa irraa wanti adda isa godhu raayyaan ittisa biyyaa keenya juuntaa yeroo dhumaaf bakka qabsiisee akka biraa deebi'udha. Isa kanaaf immoo uummanni keenya gootota osoo dadhabne dheebonni beelofne hin jedheen halkanii fi guyyaa dhaabbatanii diina biyya irraa haleelaniif gargaarsa waan qabuun birmachuu fi qaba. Uummanni keenya kallattii maraan tokkummaa isaa cimsatee diinota keenya keessaa fi alaa ofirraa ittisuuf raayyaa ittisa biyyaa keenya cinaa hiriiruu qaban dhaamsa keenya. Waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jechaa hamma qophii biroo walitti deebinuti nagaan nuuf tura. Kuyyuu Miidiyaa laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jenna.